Gootaaf ni sirbama. Akkuma san guyyaa har'aa weellee haara Muktaar Kadir waan jennee ibsinuun hin beeknu jechuun, akkuma Fayyisaa Leellisaatiif weelleen hanga 24 weellifameera hanga addaa. Ammoo har'aan tana haarayaatti Muktaar Kadiriif weellifame jechuudha. Artistoonni keenyaa as jiranii komeediyaan itti aansanii weellee isaanii haa dhageenyu. Weellee Muktaar Kadiriif weellifamedha jechuudha. Yaa ilma goobanaa Muktaar Kadir, yaa ilma hojii badaa, osoo sabaan loltee Muktaar Kadir seena gaarii qabdaa. Osoo sabaan loltee Muktaar Kadir seena gaarii qabdaa. Saba kee qawweedhaaf laattulee, barataa agaazii yaamtulee, Oromoon sitti dhageettu, Juneedii waan godhan hin beektu. Garaadhaaf wayyaanee baattulee, alagaa waliin nyaattulee, wallaalaa akka kee nagarree, wayyaanee si godhatte harree. Kana bar, kana bar, kana bar. Kana bar. Kana bar, kana forever. Tan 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 taran. Takkaa sabaaf hojjettee beeytaa? No, never. No, never. Saba diina wajjin sabatti duulte. Yes. Yes. Ati dhugaa Oromoodhaa sila? No, never. No, never. Mee haqa baas, ati kulloodha? Yes. Yes. Takka atuu Oromoon hojjenne? Yes. Amma jibbamtee bakka seentuu dhabde. Yes. Sima bar, sima bar, sima bar. Sima bar ka dhuge Oromoo bar. Tan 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 talan.